dureen walalichaa nama hin qoodiin jedha. Nama hin qoodiin. Waanan taajjabeen qabaa wantoota jiran keessaa xiqqoo amma naaf ife kunooti nan tarreessa. Mirga namaatti hin bu'u garuu dhugaa hin dabsu. Seera macaafni seeree waan darbuuf jedhee hin cabsu. Taa'ee hittuma yaadee waan tokko nan taajjabe hojii ilmaan namootaa waldaa keessaa jalqabee isa namni wal qoodee lagaaf biyyaan wal hiru garaagarummaa uumee sanyiif qomoon wal jiru. Gareedhaan wal qoqqoodee garaa jabina facaasu isa namni wal jibbee gandaan hadda wal baasu qomoon qomoo qoodee namni nama yoo jibbu mee isinumtuu ilaalaa kun hin ta'uuree cubbuu mee isinumtuu ilaalaa kun hin ta'uuree cubbuu. Kana qofa seetuuree taajjabbiin koo hedduudha hojii ilmaan namootaa nama dhiba safuudha isaan kaan hin hammata kaan immoo achi dhiiba gandummaa babal'isaa hojiinsaas nama dhiba gandummaa babal'isaa hojiinsaas nama dhiba. Warra gaaraaf garasii warra godaaf garanaa jedhanii nama qooduun hin ta'aaree jarana. Namni maaf akkas ta'aa maaf cubbuu waliin laaqaa Waaqayyo in faradaa dhuguma dhugaa waaqaa Waaqayyo in faradaa dhuguma dhugaa waaqaa. Firaaf qabeenyaan geessee bakka guddaa wal kaa'a hiyyeessi umaa hin qabne awwaara keessa taa'a. Kutaa kutaan wal qoodee waliif haala mijeessa Waaqayyoon ilaaleera imimmaan haadha hiyyeessaa Waaqayyoon ilaaleera imimmaan haadha hiyyeessaa. Garaa namoota baay'ee qooddiidhaan guutameera. Faayidaa har'aa ilaalee qalbiin isaa butameera. Waldaa keessa dhaabbatee haalaan qooddii gaggeessa. Firaan aangoo qabatee mana mootummaa keessa. Waa'ee firdii qajeelaa dhimmuma isaayyuu miti kan inni itti dalagees waa'ee firaaf sanyiiti. Laga daarii dhaabbatee danqaraa dura kaa'a. Shiira shiiraan xaxuudhaaf ofii teessoorra taa'a. Orma waltajjiitti baasuuf mili'oona gaafata. Nama sana hin gooneef dhoowwetu dura dhaabbata. Haala kana fakkaatuun hiyyeessa gadi baasa. Har'aaf nyaata maleessa dhumarra gatii baasa. Har'aaf nyaata maleessa dhumarra gatii baasa. Aduun har'a iftuu fi ifa barii fakkaattee gaaf tokko lixuuf jirti. Goodaatti isa gattee gaafa sana badiinsa har'aaf illee fakkaata. Namni hundinuu ciree gatii hojii isaa nyaata. Namni hundinuu ciree gatii hojii isaa nyaata. Yaa nama naa, kanaafuu nama hin qoodiin wal qixxeessi maleessaa nama qooduun kee har'aa badiisatti si geessa. Har'aaf sitti fakkaatee waan hamaan siif si faa'ee kan galmeessitu jira gaara samiirra taa'ee kan galmeessitu jira gaara samiirra taa'ee. Hojii keetu si eegaa dhuma dhuma barootaa yeroo galmeen kee ba'u gaafa sana akkam gootaa? Dubbiin akka har'aa miti shawwaduun habjuudhuma. Waan fedhe haa hafuyyuu kun hin hafu dhuguma. Waan fedhe haa hafuyyuu kun hin hafu dhuguma. Egaa namni namumaa wal qixxeessa jaalladhu. Dadhaboota kunuunsi rakkattoota gaafadhu. Qooddii kamiyyuu dhiisi boruu kee herreeggadhu. Nama wal caalchisuurraa adaraa of eeggadhu. Nama wal caalchisuurraa adaraa of eeggadhu. Gooftaan baraa fi jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamu.